Ati baharii mi? Ballo baaftaami yoo mataa kee ati itti kun. Hanjamu jirta bar halkan dhufeetiin an bakkaan hin jiru roqwan qabdu barati rafaa jirtani rafaa jirtani dhufeetiin waa ati diree dus harkaatiin jiraati yoon an balloo bira fidee gartee an bishaan lilimeedhaan sin obaafne siif hifatee haadhaas qabaa kun naa ta'amme abdiin kijibaan maal naan jedhan ji. Siif Kaalee deemnee tumummaan tana gartee baharii fi fatiyaa fi ijoollee isaatiin mana isaa hunda isa xuruu goonee jechuudha. Darsisaa hunda gurrii alatti ibid itti keenyee jechuudha. Wayi ni balbalchinaami isaanuu ni guggubne. Isaan isaan karaa akkasii gubnaa fi Wayi akka hoolatti dhifnaami. Eessuma laa isaan eessatti dhaabbataniituma ilmoo nama nama isaan Dhiirummaa akkam eessa nu laalatanii isaan ijoollee fuudhanii. Bar maqaa kee balleessu laal bar. Dhiirummaa qabaannaan dhufanii bakka balloon jiru dhufanii balloon baasanii. Eegaa irraa qabaannaan balloo baasu malee ijoollee maaltu fuudhanii. Balloon fayyadamee bire kaan balloo yoo du'e ijoollee dhabamsaniiti ijoollee gatanii jedhaniiti nuti gumaa namatti lafa isaa fuunee kafalan. Eessaa fuunee Eessaa fuunee kafalan. gurgurraa fi isaan gurgurree kafalla malee. Yoo an bahar gartee gumaan gartee isa gurgurraa jeetiin gumaan gartee gurbaa kanaa kana isa kabalchiisa. Isa kabalchiisa. Isa kabalchiisa. Daruuridhaame. Isuma tami. Aywa. Yoo isa boo ati inumaa teessee haasoftaa oo teessee teessee naasoo taate. Way eessa ayyee dhaabbadheetti naasaa. Diga teessee naasoo jechuudha amma kanatti. Laa. Bika taanee osoo jirra amma kanatti. Laa anni naaree bara moo wanni taa'u jiru. Beeka bitta namni aare taa'ee haasa'u beekti. Laa taa'u miti dhaabbatu miti amma yaanee barbaaduu qabnaa ijoollee. Amma dhageessa wanni kun tarkaanfii addaa tarkaanfii ilaalee isaa fudhannee jechuudha. Jara deemnee akkasitti fatiyaan naas duratti hidha. Teessee halbaa qeensa siidha. Qalba Duratti ta'anuuf Kalba duratti dhagu kalba hidhaati. dhagu kalba dhagu jechuudha. Eessan La daawwanuun tinuu daawwala filee gartee nama gabeessa hin godhu malee jechuudha. Hin goonu. Haadumaa isii jira jechuudha. ishii jirtu. Tapha arnaa beeka bara akka isa godhu. Aywa. Egaa yoo inni gartee makiinaa qoratu inni deemee gartee ijoolleen gurra sana hunda fuudhee Harakaa amma kan godhu sanii akka sanii fi isaan waliin hin gubne na eedeme. Eh. Eh? Abshir naaf baari waliin baana. Ana anis malkaa milkiin naan jedhe bara eenyuu miti dura eenyuu fi jinni waliin gartee an si wajjinis wal baratu hin barbaanne waan ta'eef ati dhiirummaa akkamii boo ijoollee bal'oo kanarraa madarsaa keessaa gurtii deemtan ati. Hay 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 boo. Aboo Bahar yoon an gartee an mana keetii fi sii fi makiinaa ijoolleen guurtan waliin fuudhee an daaraa isin hin ejjine anaatu inuma akka kee biyya san sumaaf hin dhiisawu. Ibliisummaa kiyya siyyuu asin hayyee maal jette mee? Ati moo Akkasii mi? Hay hay aboo yoom aboo yoom gartee jecha ati kana jette kana edanu boo dhageessa guyyaa guyyaa tokko guyyaa tokko sii qabu sekoondii sii qabu yoon an daqiiqaa takka dhufee gartee an kokkee si qabee egaa yaa boo ni eeyda siif ifatii haadhaa si irraa hin dalaguu ta'aati eessa firraa ciraa mataa firraa hadan eega amman tana. Ni ee boo aboo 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 eenyu kana boo boo ati eenyu isaati? Ati baharii mi? Ballo baaftaami yoo mataa kee ati itti kun. Hanjamu jirta bar halkan dhufeetiin an bakkaan hin jiru roqwan qabdu barati rafaa jirtani rafaa jirtani dhufeetiin waa ati diree dus harkaatiin jiraati yoon an balloo bira fidee gartee an bishaan lilimeedhaan sin obaafne siif hifatee haadhaas qabaa kun naa ta'amme abdiin kijibaan maal naan jedhan ji. Siif Kaameeraan kee sirra rakkabamee jira bikka ati ooltu bikka ati yeroo ati suuqa seentee baatus yeroo ati gartee bikka haaja gabbaatus sirra rakkabeetiin jira an sa'a sa'aattiin galmee sirra kitaaba tokkoon sirraa galmeessee qaba hodhu abiiba kiyya laal na naami kattee nyabtu ijoollee xiqqoo baharirra haadaan qabi fidadhu. Akkasii waliin baan akka mana haarayaattiiti. Gabaabduun na eegadhu gabaabduutti yoo ati gartee yaa rabbi kiyya maana uumtee jettee gartee ati garteessee hin boonye abdiin kijibaan maal naan jee jiiti waan fuute sana ammaa tana qaxxixaa kee qaxxixaa kee qaxxixaa kee gartee ijoollee san bika deebisuu baannaan halkan eeganuu kana waan si dhufaa eegadhu. Ijoollee bakka deebisuu dhiisiiti balloo jaartaa hin baasu ta'a. Balloo baaftaa? Ijoollee balloo ija kana akkana jeeqatu qabu. Abshiir abshiir waliin baane gaammaan tanaati. Akkasiimi yoon angaa sirraa hin daleene amata baranaa kana ga'aatis bakka ati harka keenya galteeti ni eeydaa kun uumaa waan ati ta'uu teessu narratti argadhuuti. Akkasiimi aywa dhiirummaa akkanaatti gartee amma narraa fagoo jirta akkatti yoon tana guyyaan si harka dhufe gaamma irra achumaaf teesse gartee amma barootu jirtaami. Ee akkasii dhadhaammadhu dhadhaammadhu waan qabduusi karaa irraa meeffadhuuti allaal hoosittiin himaati an qabeenya keetirraa hin barbaadu sirraa hin dhimma qabamma dhimma sirraa hin qabaati siifiin dhufa jira dhadhaammadhu waan qabduusiiti boolla qotadhu na eegi akka ayya Khalaas khalaas sin ajjeesu an duunaan bar faayidaan qabu raammata malee akkuma an duuna kan jiraanne si godhee balloo bira fidee dhukkee sirraa kaasa. Bar sii gartee saaraa jala ciisee jiru sii gartee mana kee gartee makiinaa hulaa mana kee dura makiinaa keessa bal'atee ciisu ijaan si ilaalee si biraa deebi bar to'annaa si jalaan jiraa baran si jalaan jiraa baran. Guyyaa mana kee hulaa duratti qoonqoo nyaatu jirtaniis si ee si arkeetiin deebi'e si arkee. Saami guyyaa mi sokondii siin qabu waayiti waan sin dhufaa jira eeggadhu maal dubbii raammataan dhoosiniiti hogguun si bira dhufa qofti kalaamni akkanaa kun akka dubbatamuu ilaalame dhiirummaa teetiif amma nagayaatti mataan dhoosini. Haa Khalaas gaa mee bal'oo miti yoon atuu rakkoo sana qe'ee keessa sirraan guurre anaati himmatu amma dhiirummaa kana dandeenyu amma jalji himmati amma numa deema takka deem dhaabbadhummaati amma dhaabbadhu namatti. Dhadhaabbadhu deema amma dhadhaabbadhuuti yaa dafi waan qabdu kaarraa raameffadhu asiin barbaada malee qabeenya keessa hin tuqani. Amma amma si dhufa ammaan tana amma. Yalla. Dhiirummaa kana argitemi? Inumaan dhadhaabdu taasii mul'atu. Gartee dhadhaabdu gartee akka dhadhaabdu argitemi? Akka godhatu bara inumaan harkaa taa'aa dhufte. Duuba tarraqqummaan akkanaa tun mee eessirra dhaabbatee namni kun onnee magaalaa bitti moo baar kana niin beeka ani kun bar baar niin beeka bar. Mukkin barbaada. Ijoolleen an guddisee mee ijoolleen al darbee guddisee jechuudha. Ijoolleen hogguu namni ol darbe akkuma gartee fi osoo taaltu seetti jedhan hodhu jechuudha. Arra immoo deebi'ee ijoollee bal'oo guuree abdii fi caaltuutu Abdii caaltuu gartee ijoollee bal'oo si dhabamsiise. Bal'oo sajjeesan iyyeeti addunyuma sana guutuu gartee walitti qilleensa kana akka gartee qilleensa kana faaru deema jechuudha. Eewa. Nuti raacha qilleensa nu faaru Inni jechuudha. maqaa nu balleessuu deema kaama nu gadhiisee. Baarka biyya sanaa kana keessa jiru kanaa miti. Warri gartee bika fagoo jiran jechuudha. Halkanii wallahi jinnoota keessa ergee tokko tokko qabee Abbaan gartee fedhe waan takka nu godhuu hin nu danda'u. godhuu hin danda'u. Jaalinati. Amma gartaa dhaadan nama gurbatti asirra dhaadatu. Hay mana dhanyaa fi mi waan fedhe sanaa fidu maa waraana. Amma dhaamsa qabdu qofa asirra dhaamadhuuf abdii miti naaf suuraa dalagaa qofa himadhuuf amma dhimi miti. Bahar na dhaggeeffadhu laal molu yaa baxxe na dhaggeeffadhu laal yoo ammanatti siin dhufin Fati atis yoo ammanatti siin dhufin ijoollee tana fiduu baadhu halkan har'aa kana keessa guyyaa har'aa kana yoo ijoollee tana fiduu baatte abboru manattiin sii dhufa amma manan sii dhufee lubbuun ta'e hin baatu Leennoo ijoollee fuutee jaarsa balloo dhiirummaa qabaannan balloo dhuftanii fuudhudha malee harka isaa miidhamaa jiru. Nuti ijoollee waan takka godhaan jirru nyaachisnee obaasnee rafanii kaanii madarasaa isaanii deemanii deebi'an. Garuu kan miidhamaa jiru balloodha. Dhiirummaa qabaannan balloo fuudhu malee ijoollee nagaan tees ijoollee yaatus yaa baattus namni waa takka godhu hin jiru. Ijoollee waa gootan jettanii yoo shakkitanii fuutanis ijoollee nagaan tattaa'u jirti mana keessallee nuti waan takka godhaan jiru jechuudha. Irraa qabaannan dhuftanii balloo fudhatuudha malee ijoollee fuutanii miidiyaarra nu gadhiisuu fa'aa yoo feetan yaani ballollee isaantu kana godhaa jira ijoolleellee miidha jiranii yoo jettanii haarakaa ta'uu tan taate manatti isinii dhufa laal. Abdii miti anaa isinii dhufa abdiin sheexanaa miti sittu sheexana malee sheexanummaa qabaannan ijoollee dhayxanichi irraa fuutan jechuu manatti isinii dhufna jechuu naaf abdiin inshaa Allah. Amma asin deebise maal asin tokko bira deebise laa. Way. Asin bira deebise. Irra cufi. Deem boonti waan Ayyee. Ni dhanyaafi mana dhanyaafi. Yoo isaaniitti bira ammaa balloon gartee ijoollee irraa akkaawwantii haatu hunda waan maallaqaati kanaas dhibee isa qabanii qabeenya isaa fa'aa dhiyoo as hin baafne ijoollee asii bara irra jedhii fudhee jechuudha. Ijoollee dhagoo rabbii harka waggaa fuutan qabeenya balloodhaa kunoo caaltuu turga qaba. Hamsiina takka Akkaawwantii isaa harka qaba. Namichi haali isa kan dhageessan yoo dhagahu baatanii jechuudha. Wanni YouTube goga fuudhe jechuudha. Har yaalee takka keessa hin jirre fudhate. Fuudhe jechuudha. Sana haa fuudhu. Sanillee akka deebisuus anaatu beeka. Garuu ijoollee harka waa takka hin jirani. Masruufa ijoolleetu ogguma darasa deebifatan. Caaltuutu baasaafii jira. Bahar sitti gabaa dhageessanii. Yoo dhageessame yoo ati dhaguu baatellee fatee anaa sitti himtuuti. Fatee anaa mee naa dubbisi jira asirratti wanna kana. Akkasiin as dubbiftu ijoollee wanni harkaa qabdu hin jirtu maallaqa illee hin qabdu akkaawuntii abbaatti kunoo maaliin akka jirutti caaltuu irra deebi'ee jira masruufaa isiirraa eeggatti. Baarkiyoos dhaguu yoo ifiilee dhaguu baate fatee anaa si gartee dubbii tana waan turjumaana si gootu ati nama afaan Oromoo beekuu hin beektaati. Kanaafuu ijoollee san fuutee ijoolleetti hin taphatinii ijoollee qaxixaa keessanii bika fuuteetti deebisaa. Deebisuu baannaanoo isiniifin dhufa jira. Abdi ni beektan waan afaan hin jiru hojiitti ni jira ni beektanii firra eegala xiqqoo booda jechuudha. An guyyaa isin hin qabu akka gartee jinnitti yookiin peeru xaaqan isinitti siree isin garsiisa jechuudha. Halkan edana kana ijoollee tana si deebisuu baannan inshaa Allah boru isin bira jirra. Kanaafuu utuu addaatii akka duutan yaanii dhaammadhaadhaa nu eeggadhaa isin lachuu. Rifeensa haadadhaa rifeensa irra haadaati akkasin nu eegaa jechuudha. Khalaas ma assalaama.